Seeki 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 godhi fuula kee walalaaki rakkoof rakkamaaf irraa saaki. Seeki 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 godhi fuula kee walalaaki rakkoof rakkamaaf irraa saaki. Jiruun duniyaadhaa bu'aa bahii qabdi. Rakkoo arraa laaltee narraa murin abdi. Hamtuun si rakkiftu sirraa buuti gadi. Jiruun barii qabdi. Rakkoon bal'oo fiddi. Fagoon dhihoo qabdi. Abshiiriif rakkiftee fagaatiin gadi. Rakkoon arraa jirtu furmaatanii qabdi. Rakkoon arraa jirtu furmaatanii qabdi. Rakkoon arraa jirtu furmaatanii qabdi. Seeki Dhugaadha, rakkoon amma jirtu tun furmaata ni qabdi. Namni tokko walaa taqnatu min rahmatillaahi, rahmata rabbii irraa garaa muratinaa jedha. Rakkinni biyya ormaa keessa faffacaanee nurra gahuu irra jiru boo'ichaanii miti nurraa kaba'u. Miidiyaa gubbatti baanee akka hin taane ta'uunii miti kan nurraa ka'uu danda'u akka barattu.